Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka jee dhagaye. Akka isaan kafaraan hin jenne. Ati sahaabaa xiqqeessuudhaan, ummata muslimaa xiqqeessuudhaan, yookaan diinirraa waa tuquudhaaf kafruu ani hin jenne, Rabbiitu jee. Akka jedhe geeffadhu. Rabbiin diini qishnaa goote inuma as baatee. Diin tuttuutta jibbansaa amantii amantiidhaaf qabdu. Rabbiin akka jedhu dhagaye, ani hin jenne. ولئن سألتهم, yoo gaafatte warra karaa kana ansaniif hin jenne siin jaa. Yooma gaafatte, ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. Aboo, nuti hanjamaaf jenne, qoosaaf jenne jaan. Si galtee? Ee, qishnaaf jenne ja yoo gaafatte. Aboo, ani waa salaatan jibbine, niin salaata, niin soommana, ani islaama, qishnaafiin je'ee siin jaa, yookaan goofataafiin je'ee siin jaa yoo isaan gaafatte jechuudha. Rabbiitu jaa bara. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. Hanja'umaaf jenne, haasawa karaa godhanne, karatti hin deemne, tanaaf qishnaa goone jan. Du'a Rabbiin akka jedhan Nabi Muhammadiin, قل jii yaa ergamaa kiyya Muhammad, ummata kanaa kana, ummanni ummata saabaati bargaaf tokko. Warri kun, warri nan siimu kun, ka Rabbiin ayata keessa buuse kun, lola Uhudir Tabuukirraa deebi'an. Yeroo deebi'an teessuma takka keessatti, teessuma tokko keessatti, uummanummaan silaa sahabaa kan sahabaa hojii jiru keessa jarri tokko kijaan ummata arrabsan. Eenyu? Sheekottii jaanii ummatuma sahabaa gurguddaa kana oggaa nyaataa fuula dura deeman, oggaa lolaa hudduuduu wadheessan janiiti isaan arrabsanii qishinaatti godhan. Tokko hoggaaniin himaa ka imaana qabu waan isaan jedhanii Rasuulatti hima jee, صلى الله عليه وسلم, fiigaa inni dhufu aayanni kun dura bu'ee jira jechuudha. Du'a Rabbiin akki jeen jara banni jira. Warri kanaa irra hedduu jira. Keessaafuu warra siyaasa siyaasa jettanii fi warri beekomtii barbaadu hundinuu akka taphaa godheeti haanamnummaan na beekuuf hakkaan beekamuuf diini qishnaa godha. Du'a Rabbiin akki jettuun jeen ergamaa isaatiin. قل jiin أبالله, aboo Rabbi qishnaa gootanii, وآياته, aayata Rabbii qishnaa gootanii, ورسوله, ergamaa isaa qishnaa gootanii, warra diinitti amane qishnaa gootammoo, warra diini diin Rabbiitti hanjamtanii? Aboo jara keenya, Rabbi kafarti qishnaa gootammo, aayata Rabbiiti qishnaa gootammo, ergamaa isaa qishnaa gootammo? Hii laal, qishnaan taatu bar. Ee bar, gariin meeqaatamtu ni'imaa Rabbii kafir jira. As deebi'eet huccuun aadaa Arabaati jee huccuu faa guba gariin. As deebi'ee waan hin taane niin xaara jee fincaaniin na huccuu dhiqata. Si galtee? Ni aadaa Arabaa huccuu yoo taate gubuun hokkame ni'imaa Rabbii kafru. Si galtee? Du'a akki jettuun jara kanaan. قل أبالله, Rabbii fi aayata Rabbiitii fi ergamaa Rabbii qishnaa gootanii ha كنتم تستهزئون? Jara kana akkasitti qishnaa godhuun ta'u, kan goofatatti godhuun ta'u, ka karaan itti haasawa karaan itti deeman godhatan kana. لا تعتذروا, dhibdeen barbaadina. قد كفرتم بعد إيمانكم. Dura eega amantanii kafartanii, خلاص. Aayata Rabbii kana gallaalime. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Eega amantan, dur imaana qabdanii, eegammoo jechi kun isin afaanii bee kafartanii. Ee, namni waan garaa qabu ala baasaa bara, waan keessaa qabu gabbaasee dubbata. Eega jecha kana jettan kafartanii jeen Rabbiin. Du'a jara kanarraa tokko Rasuulatti dhufee, صلى الله عليه وسلم, gaala isaa kana qabatee itti digogoge. Wooma haasawa karaati, dhiifama nuu godhe, hanjamaaf jenne. Kan gaalli miilli isaa laala kanatti hoggaa isin deemtu dhakaa kanaan dhiigarra yaabtu. Laa قل أبالله, ayatuma kanatti qara'aa ture Rasuuli صلى الله عليه وسلم, dhiifama hin gooneef jechuudha. Du'a ayanni kun hukmiin shakkiin keessan jirtu. Namni ani hin jenne, Rabbii jee. Namni diin Rabbii qoosaa godhe kafre, ka Rasuula qoosaa godhe kafre, ka shaa'ira mallattoo diini qoosaa godhe kafre. Salaata qoosaa haa godhu fedhu, zakatti haa godhu fedhu, soommanatti haa godhu fedhu, warra islaamaa kan gartee diini qabatee deemutti haa qishnaa haa godhu, namni sun kafre jechuudha. Hukmii tana kan lallaalu, namni wanni kun isarraa argame diini qishnaa godhe, mallattoo diinii fi warra diini qishnaa godhe kafre. Lammaffaan, أن سبب نزول, hayaanni kun kan buute akkumaan dabarse garii munaafiqaatu وهو في نظر كثير من الناس أمر هين. Garii munaafiqaati waan laaftuu se'an. Munaafiqninis bar munaafiquma ta'anii sahabaa wajji jiraachaa turan. Dubbii laaftuu se'anii dubbiin sadarkaa tana geeysin seene, amantiidhaa ala nama baaftiin seene. Walaakin haadaa hukmu rabbil aalamiin, ka Rabbiin hukmii itti godhe kana jechu. Sababaan itti buute kalaamun waayata gartee bishaani kalaam sufahaa wallaaloo gadi galoo warra munaafiqaa tokkootu, ha wamin laa khalaaq, warra amantii amala hin qabne, warra amala hin qabne waan amantii diigaa tana keessa bu'an jechu. Jarri sun sufahaan kun lola Tabuuk irraa gaafa deebi'an akkuma reefu dabarse suni ta'anii sheekottii akka sheekottii tanaan agarree jan. Saaba baanan bar, gurguddaa saabaa qurraa ana haa ulaa jan. Sheekottii baananii bar, sheekottii akka tanaan agarree jan. Nyaatumaaf hawwii garaan isaanii isaan dura lafa jira. Arrabni isaanii nama akka isaanii arrabni isaanii kijibuun agarree, oggaa lolaa garuu namni akka isaanii sodaattuun agarree jan. فقال رجل, tokko isaan keessaa ka'e akki jeen: "Kijibdan" jeen. Munaafiq ha rasuulattiin hima jee صلى الله عليه وسلم. Hoggaanni dhufu haa inni kun dura bu'e. قال عبد الله بن عمر akki jee: وأنا رأيت متعلقا ha gurbaa san warra kas jee irraa naaqaa rasuulaatti isaa rarra'ee jire, akkanatti harkatti marate. ويقول: "يا رسول الله، إنما كنا نخوض ونلعب." Hanjamaaf jenne, qoosa goone jew. Ka rasuulli aayata kanatti qara'u: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Akkasi kafran. Dullachi waan garaa qabu qofa amantii islaamaa tuqul fooyyeen seeni. Amantii islaamaa qoosaa godhuu waan laaftuu hin seeni.